biratara karaa biraatiin haasawa isaatitti yoo deebi'e doktor Abiy karaa adeemsa isaa waan itti fuulleffatu haasawa san keessatti kan ifa godhe haasawni sun tokko karaa lammataatiin immoo gocha hammeenya ummanni gocha kanatu jira mootummaan kun gocha kana raawwata jedhanii ka biyyaa baqatu kanaaf baqate ka dubbii ka namaa dubbatte hidhamu hidhame torchar itti ta'e ka dhoysaa turan Abiy gabbaase shororkituun ummata nagaa mirga qaban ka waa barreesse hidhe ka waa dubbate hidhatti darbe hidhatti darbuu qofaa miti ka mana dukkanaa fide ka qaama hir'ise ka garafe akka baayaa qotleetitti daqaa haga gaaratti aanarraa haga gaaratti isa malee ummata kanaa miti jechuun isaa ummata kana dhadhaa ubaase ummanni kana gaafachaa ture waan ummanni gaafachaa ture waan ummanni mirga ufii dubbatuuf hidhamee kana ta'aa ture san ifa baasee ragaa bahe ummataaf ragaa bahe aanaan ubaase jechuudha. Erga achumarratti isin qabuudhaaf erga akkas ta'e kan shororkeesse numa mootummaadha kan mana dukkanaatti ummata kana tume kan qaamarraa hir'ise qaamarraa mure shororkeessaan isa malee kan hidhamee amma miidhamee bahee miti erga ifatti jedhanii qaamni gochaa kana shororkeessummaadhaan raawwate maal ta'uu qaba? Akkasumas immoo ummata miidhamee keessattuu namni qaamni miilli irraa muramee qaamni isaa miidhamee qorqalbiidhaanis miidhamee achii bahee foo maaltu ta'uu qaba ree akkas ta'u? Ani waan tokko waan mootummaan kun jedhu kan fudhanne tokkotu na keessa deema mataa kiyya akka nama tokkotti maali araaramni gaarii walii irra dabruun gaarii ani ka barbaadu seenaafis ta'uu ta'e namoota oga mootummaan kun galanii bakka buuteen isaanii dhabaman namoota akka ilaamaa itti baratuuf dargeessa san fakkaatu ka digirii mataa qabu digirii adda addaa qabu ka bara 16 bara 20 baratee sammuu isaa jiru quuqama lammii ufiitiif gocha dharaatiif nama militariin tokko bare yoo nama qabuuf ta'u ijji wadalaayi afaan amaaratiin harka kee ol qabi jedha. San beekanii haga bobaatitti ummata akkanatti waasitti madha gocha akkanattu ayyaa abba miidhee lafarraa nan buqqisini na dhageeffadhu jedhee harka ol kaase ilaamaa itti ilaallachaa ture. Kanaaf ummata akkasii araaran bira dabruun hin danda'amu mootummaan dhiifama godhuu hin danda'a. Kanaaf ummata kaleessa mucaa san fakkaatu bifa argita miila lamaan irraa muran. Ummata dhalcha akka dhaban dargaggoosa achi keessatti kolaafan dubartii teenna intalummaaf intalti takka kabajaa qabdi haadha isii malee warshaan biraa ummata kana jeynoota ummata amantii goota kana warshaan tokkichuu gadi hin fiin haadharraa argaman haadharraa dhalate intala dhalfate haadha manaa wajjiin namni jiru intala kafana irraa baasee mana hidhaatitti. Torchar godhee biraa deemanii farsoo dhuganii machaanii bakka hidhamtetti itti deebi'anii kafan hunda baantii irraa baasanii ispoortii nu duratti godhi kan jedhanii hunda dhageenye waan gurra namaatti dubbatuun anuu amma dubbatuun afaan silaa laguu ta'uu qaba waan akkanaa dubbachuun namoota akkasii seeratti dhiyaatuu qaban ummata kanaa beenyaan kaffalamuu qaba. Kan mangistiin anatti ummata maariin akka kaffalamu jedhee bakka bu'ee kaffalamu ummanni kun garuu gaafatamuu qaba seenaafis. Yooma waan biraa ta'e barraa'ee taa'ee uummanni haga dhammaa hidhame mootummaa kana keessatti ajjeefame akka qaamni addunyaa qaamni walaba ta'e kan baabsine galaltanyaa dirijit akka jedhan sun beekamuun yoo dhoyfame waan Abiy faa jedhaa turan lammaa faa jedhaa jiran borganama yoo filmaataaf ka dhiyaatan taate chaalenjii kanatti itti dhiyaate waan jettan hin sobdanii. Isin nama akkanaati ka jedhu mormiin itti dhiyaata. Ammallee isinitti deebaa. Waan san hojiirra oolchuu. Biyya keessan qabuuf isinitti deebaa Haji Shaamee yoo isinitti dhufe. Namoota amma hidhaa bahanii fi kan dubbii Dr. Abiy Haasan kaasan irratti bu'uura taasifachuun namoonni mana hidhaatitti miidhamanii ba'an akka ragaatti kan amma nuttis gabaasaa jiru miidiyaaleen biyyaallee kan addunyaallee guutuun uummataallee irraa dubbachaa jiru fakkeenyaaf kaasuun ni danda'ama. Namni qaamni miilli lamaa irraa muramee waggaa 12 hidhame. Dargaggoo Kaffiyaaloo Tafarraa akka fakkeenya kaasuu ni dandeenya. Injiineer Tasfaa'uun Camadaa achi keessa du'ee kan bahe waahilli isaa kaleessa yoo nuyi injiineer Masfiin Abbabaa jechuudha. Akka Tasfaa'uun Camadaa limmee waraannamee duuti guyyaa tokko yoo hafu maatii kiyyannaa himi jedhee itti himuun kan san bira dabre ammoo Ariyaa Daadhii namni jedhamu qabsaa mirga sabaa kan ta'an har'a hidhaa ba'anii jiru. Namni kun ammoo akka odeeffannoo argannetti
abbaafati qabsoo keessatti wareegamte. Obboleeyyan afur ta'u qabsoo tanatti dhabe. Waliigala maatiin jaa abbaadhaa fi obboleeyya isaa dabalatee qabsoo tanaa wareegaman inni qabsoo keessatti guddatee mana hidhaa waggaa umrii guutuu itti murteeffame. Du'arraa umrii guutuu itti murteeffame dheengadda ba'e. Har'a namni kun qe'ee itti galuun qabu maatiin irraa du'ee jira qabsoo irratti obboleeyyan dhumanii jiru. Gosti isan beektu ardaanis hin beeku. Har'a namni kun jireenya kanaan yoo qe'ee itti deebi qe'ee kamii galaa jireenyi isaa maalirra dhaabbata kan jedhutu gaafii gurguddaa kaasaa jira. Namoota kana hoo qabsiisuuf beenyaan hoo kafalamuu qabaa mootummaarraa erga shororkeessummaa rispoonsibiliitii yookaan itti gaafatamummaa muummichi ministeeraa fudhatan ta'e maal jedhu kanarratti. Gaarii waan hedduu mataa namaa jeeqaa jiru wanni jiru tokko duraan dura akkuma ta'etti namni hidhamee rakkoo isaan qabu. Fakkeeffama namoota hangaa magaalatti beekamanii jiran akka barsiisaadha akka baratee beekamee dalagaa hojii qabatee magaalaa keessaa qaban beekama. Amma ilmaan qotee bulaa lakkoo isaan qaban bara 1990 takkarraa haga ammaa uummanni keenyaa kan guuramee mana hidhaatitti guurame du'aaf jireenya hedduu namni beeku hin jiru. Fakkiiwwan si kaase ilma qotee bulaa illee odoon ta'een bulchaa magaalaa kun bulchaa akka ture Jamaal Soodhaa. Bara 1992 mana isaatii fuudhanii hidhan. Haga ammaa bakka buutee isaa namni himu hin jiru. Deebii ammallee mucaa tokko isaa amma 16 hidhan. Amma isaa amma 16 karaa gara mul'ataa kana. Naannawa poolisiin Oromiyaa qabdeeti naannoo kilalii warra hirree kana kan jirti. Mucaan kun du'a firdiitti godhanii ammallee mana hidhaa keessa jira. Akka nasiibaa ta'ee namni footoo isaa kaasee gabaasee jiru. Boosti godhamee jira maqaan isaatiillee dubbii isaa ilaalamaa jirtiillee kajaan jira. Ammoo warri akkasii hamiilli cite kun mana hidhaa keessa ammallee guutu. Allaan nahu amma akka itti gabbaasan wantummaa wayyaanee if waan ta'e taa'u jira malee namoonni keenya kan ija dhabe hamiila dhabe harka dhabe amma irra tokkoon harka harki isaa mura miilli isaa tokko haki tokkoon gubatee jiru mana hidhaa keessa kan jiru harki mana hidhaa keessatti irraa murame. Wanni ajaa'iba namatti ta'u kun. Eega mootummaa kan sadarkaa kanatti akkana nama godhu ta'e namoonni amma fakkeef haanuu bahanii haanuu akkana dhiigammadaa la'annahu irrina qaamaa qabaatee akka itti gabbaasan wallaalanii jechuudha. Kanaafuu warri kasii akkas muudate lakkoo isaan qabu. Beenyaa kafalamuu qabaa? Kun waan shakkii qabu mitiyu. Amma nama amata eega wayyaaneen dhuftee fi as jidduu daa'imummaan qabamee mana hidhaa keessatti dabarse badiit akka malee. Kun yoo kanaaf beenyaan hin kafalamne kan kafalamtuun kun kam abidaa fakkeeffamaa fudhannu amma nama 1040 ol gadhiisanii jiran naannoo Oromiyaa keessaa warri hidhamtoota ammallee warran bahinii jira haala koo isaan beeknu amma fakkeef Harargee keessaa dila nama hidhame san namni gadhiisan jiru moo dura nama gabaabaa gadhiifame lakkoofsan qabu waan namni hidhame irra guddaan ilmaan qotee bulaati. Ilmaan qotee bulaa yeroo san keessatti hidhatee lolee fi hidhatee loliin shakkamnaan qabaniitu mana hidhaa sana qaala. Namni si yala deemis waa qabullee ni jiru. TBLF wanni isin amate 27 dabre kana uummata Oromoota irratti dalagdee keessaafu addunyummata irratti waan agarkamee hin dhageemin. Haadaa turan waakachaa turan dila addunyaan hidhamtoota siyaasaa ni qabdanii yaniin. Ammammoo hidhamtoota siyaasaa qabna yaniiti warra boodatana qabanii miti inumaatu amata 20 dura qaban gadhiisanii jechuudha. Hungaa mootummaan amma dhufe kun Abiyyi. Jechi afaanii isaan jedhansan jedhu tarriistiidha warra kana nama godhu tarriistiidha malee shororkistoota malee uummataa miti eega ja'aniifu ififu ragaa bahanii jechuudha. Waan gaarii Abiyyi waan gaarii dubbate. Kanaafuu uummata akkas miidhame san beenyaa kafalu dirqama mootummaa Itoophiyaati jechuudha. Har'a jiru mootummaan dhufu Itoophiyaa ha duraan balleessee fi ha boodaan dhufuus badiin isaanii takkumma ismaa fudhata. Akkuma mootummaan addunyaa irraa guliqee fudhattu ati kaatee yoo dabartee biittisni yoo diigamtee haaree ijaaramtullee. Maqaa biyyaatiin liqiifuutee liqii sunuma kafaltaa jechuudha. Abbaan mootummaa maqaa mootummaa biyya saniitiin nama miidhu mootummaan duubaan dhufu kunillee waan sana kafar godhuma danda'uutu dirqama irra jiraa jechuudha. Fakkeef Amnistii Intarnaashinaal amma bakka hunda deema Abiyyi waa hedduu dalage waa hedduu tirisa galatoonfadhaan. Biyya san keessatti dur namni sagalee hin qabu namni dubbatuuf hin jiru gaazexeenyaan tokko bakka takka deemee waa gaafatu hin danda'u nama. Amma sadarkaa Amnistii Intarnaashinaal hayyamanii itti kunoo sadarkaa ciraasanillee itti dhaqan ga'anii jechuudha. Kanaafuu. Waan ichi as bahu taa'us fuuldura eegaa ni eeyinaa jechuudha. Waan uummata keessaa oomishamee oduun funaanamtee gabbahu teessu. Maaliif gaa uummanni keenya haga amma inumaa gabrummaa tan akkuma waan rabbiin samiirraa buuseefitti akkuma rabbiin quraana buusetti irra buusetti gabrummaan isa namaa waliin dubbuutee aamiin fudhatee taa'u jiraa jechuudha. Kanaafuu
inuma yo midda tan himadda jani le umandu khayisun himachu dan de huda bulle mala fakif midda kun harkati barra saddetam harga yo rabadiyati badiya malik qabsaw ama fakif dilena ma khayda gar bo khano go dagge fatto khata ka dablis man or mor arkin fada abawo de gerte yeni nehidaniya dilli bo khuno di kasja duba badiya khalaga umandu kun badiya tan khayisa sawa dilli badiya gurame hidame khun maqa khana ni dame jiratan jirachu batan namni be khulleni jir ammalle yo gabbel len dubbatu odu kare gennuti warruma namni be khunam de yate dabate simate de semale maqasani asbeed batama male ilman qote bulahun akuma man hidati ban milan deme bakay dasani deme galu jireyan namasimatu le debe khunga mi anti blf mata khenya regeise mi da hagaran jaabni sanifu motuma da madu fakun dugatti yo mi da san abiyo kuma je sani ummanu kun nimi da meje etti amane akuma ti amane da ragadi setti ammalle ummat khana benya khafalu fi bakka godu fi kamidames bawli qabani jirenya sani wo yesu dirqam motuma amajru khana anja ammalle namota manni ni da ke samilana bani dararami sagurrafu dagettifu akkanna magaddisi sufi jichanis ibsun baye ettina marakisu kan amari fandu batan tokko dage fane turre argine turre media biyeti rat namni kun amari fandu bata akkam mana idatin baye mal kan jeduda mana ida ke satti qamni hormata kiya akkami dame amma boda baye ammo umachu akkan dandein sanyi gudachu akkan dandein jechu dan gaddanu fi media da fi ibsature jechu dan namni kun kana ke satta ammo milli tokko si akka irrahiddi mila kun murame socho undandein mila bitatin jechu da kan agar si sature dubata sture amma namoni kun jireni sane ergamana hidati bani gochan dala namatin mal ak umachu ndandein ergaratra watame bahe jirachu ste mana ida ke sattafun ana faida to kosin qabu bawu fi mana ida ke safu duulle ana ta ko jede dubatechu gaddan likin fame amma namoni kun akkam yote egarani sane fayya akkam yote egochale ratra watame mo rafachu danda jetani adus nakaman gudoro mutabasan ani namoni dame kun ibari ani wansi aja ifsisu namni nama jisa umri dabarse garesat namata turbata ma ul qaba wa tuma ila sillas yasark namni nama jese ni hidam ajese adobeku garin in amana garin ifumat ajese ragan itirak namni kuni sinkin in dowam manni da in kenna kennamaf yodutit murtai nyate dugeti guyasan egame karasasandu kararrafa murarrafa ka umri gutu ti muranis ta namonni kun akasin gon namonni kun motum ma kana afoda batta sirni atitiga gesa jirtu kun sirri miti mirgi kenya ha ka bajamu mirgi ilmanama akana matittis akayadattis yadake nabilisana ibsan warajir eto kana tai wan yakabirati miti motum ma kana jilbifatu male wan sirraga wan biya ma dubatta wan mirga keti ma dubatta walla faketi ma dubatta fkun hundira wata kana ma jaifu nama ajjisa nama qawwe nama tida hadati ajjifta baki ajjifta halu ba wa kasi adota til ari jechu dandet lafanum bukisin afna matur chartai wasitti maddati motum ma ki jere hirira ba u kakastai gochu kun intai jere warra barris ma barris tafkun hunditai hidamu haidam hagafata murtifadiyat sambira dabre tika kanata ka ijibat kamil iramuran kada akka inni sanyin isa cittu godan kuni wan tayem be ani kananno oromia kesa gabbae namni tokko gojarmaya bakabu ebi yakana dumo nanno oromia kesa galate fatima namni nanno oromia kesa hidaman wari hoji qaban hojitti debian wari hojin qamnes namo ta qabattuta gari gari titti kinnamani akka dalagani ujirachisan godam hagan go hammana rakkon injiruje yere kunina motumana no oromiatif galanni gawqaf amas galanni hagam namota hidaman hoji iminda isanitti debisani namota turata marchiset sorama isakinnani fi namota hojin qamnef namota hoji qaban biratti ummanni kun akka ba'a ummatan tani taasisa nannun motuman nannu oromi akka jiru dagayajir ammas ka tawqab amma mucarifu riyada di atikafta warabiyakiyati warana ke satta akka dagetti qabu
sanyin keessan lafarra abaad abbaan keessan akka tar akka haftan akka lafarra duguggin hafne jedhanii hayyama kennanii fi waraana keessa waraanni hayyama kennee fi akka sanyin lafaan cinne godhetu dubartiin lama deebitee ajjeefamte bakkatti galuun qabu nama isa simatuun qabu kanaaf mootummaan naannoo oromiyaa nama akkasii ingata jedhee ilaalu lafa kennaafi jira dargaggoota baankii liqii kennaa jira jiraachisa jira ammas ka ta'uu qabu kanu ta'uu qaba jedhee ilaala animmoo namoonni akka tireefu jettee namoonni gocha kana raawwatan seeraaf dhiyaatuu qaban gaafatamuu qaban yookaan wanni irraa baramuu hin jiru ka bor dhufullee kana godha kun hundi ta'ee dhuyfamee ummata kana laaluun dhabamtee abii kalee biyya magaalaa sadi walqixxee hawaasaa fi biyya adda addaa dhaqee ummata san guyyaa sadii fi afur baqatanii ala tataan dhaqee mootummaan biyya tokko haga imimmaan itti bu'u gahe addunyaa kanarratti mootummoon ammaan dura ummata miliyoona tokkootu kalaaleen agarre namni isa dura abiyyi dura ummata miliyoona tokko boqqa ka namni dhaqee bo'e ka sheekkonni boote ka qeessonni dhaqee akkasitti imimmaan gannaytu ka walliftoonni akkasitti gootu san namni gabbahee ilaale ni takkata. Abiyyi garuu dheengadda filamee guyyaa sanii keessatti ummata san keessa taa'ee akka jaarsa biyyaatitti araarse keessa taa'ee bakka biyyi baqatetti imimmaan ofii gadi naqe. Kanaaf beenyaa argatuun yookaan namni sun itti gaafatama fudhatuun ani dirqii jedhee ilaalaa yoo kanarra katabru taate jara kanaa hin gaafachiisa seeraaf dhiyeessina jedhanii waadaa galanii jiru. Abiyyi obbo Lammaa waadaa galaa turanii. Waan waadaa galan san boorana irratti nama fixe waadaa galanii jiranii calanqoo irratti nama fixeef seeraaf dhiyaata jedhaa jiranii namoota akkasii Mohaammed Ali Kabbadaa Abbaba jedhamee ifatti namoonni nama fixan kun dhagahuu feena mana seeratti seeraaf dhiyaatan qofaam sossobamnee dagatamuu qabu wanni kun karaa biraatti immoo warri nama fixe kun jeneraaltootni duubaa ajjeessa jedhanii bobbaasan sodaatamuu qaban uummata Oromoo gararraan jiran. Dargaggoonni keenya sodaa ajjeesanii jiru qawwellee gatii dhoowwanii jiru maaliif jarri nama hagammaa cinaaqsanii fi oromiyaa jeeqaa jiran kun seeraaf maal akka dhiyaatu irratti hojjetan jedhee yaada ammas waan kana oromoon dhagahuu waan barbaaduuf ummanni kun dhagahuu qaba. Waa'ee obbo Abiyyi reefu na gaafattee turte yoo carraan. Mee isinitti hin deebi'aa? Waa'ee maamma Dooktor Abiyyi irra jira haasaa isaan dhiyeenya taasisan kana keessatti Haji Shaamee kan xiinxalline Amaariffaan kan isaan dubbatan jechuudha. Akka fakkeenyaatti kaasanii cubbuu biyya san keessatti gaggeeffamaa jirtu keessaa kan isaan kaasan naannoo bulchiinsa Amaaraa irratti namni tokko nama ajjeefteerta jedhamee hidhame. Murtiin nama ajjeesee mana murtiidhaan itti kenname. Booda waggaa lamaa namni ajjeefame jedhamee himamee himanni irratti dhiyaate sun dhufee mana murtii dhaqee ani hin duuneen jira maqaa kiyyaa namni kun hidhamee gannaa baasaa jedhee gaafate. Manni murtiitis nu nama yakka uume murtii itti kenninee hidhuu malee murtii hidhaa baasuudhaan hin qabnuu jedhamee deebifame jechuudha. Maal jechuu biyya kana keessatti biyya Itoophiyaa jedhamtu kana keessa cubbuun agana ga'u dalagamuun mee akkamiin laaltu kanas? Gaarii waan ajaa'ibaa gaffidde anillee tatana fakkaattuun harkaa qaba. Wanni ajaa'iba sitti ta'u biyyattiin dhuguma sanitti mootummaa artifishaala turte malee mootummaa dhugaas ni miti. Biyyuma bulchan keessatti nama tokko du'ee amma fakkiif dubbina kanaa Chechnya taate. Chechnya immoo maali bakka biyya Raashaan. Chechniyaadha. Biyya akkuma Raashaan dhiyootan kutaa tokkorraa qabatte tana. Nama tokko karaa ishee dheesseetu. Biyya san keessa seene maal godhanii raashaatti hojjeesiganii nama tokko akka reefaa godhanii shawii wayii dalaganii jechuudha. Booda raashaallee ni waakkatte dubbiin deemtee warri isaanillee gabbahanii warri mootummaallee yaa'in ati addunyaallee raasu itti. Booda namtichi sun gabbahee lakki anni hin jiran duunee hajuu ta'e jechuudha. Nama Ukraine. Nama Ukraine yes. Raashaa ture raashaa keessa waan dalagu turellee hin beekwanii. Dubbiin tunta akkasiitii miti. Dubbo dhugaatii beekne maaliif mootummaan san waan godhuuf mootummaan biyya saamuu jira malee biyya bulchaan turre barkuun mootummaa waa saamuu qophaa'e amma mucaa tokko hamma adareetti reefu isinitti himu fuudhanii mana hidhaa isaa amma 16 nama
namana ma ajjesu agarte himi janini e bodum chaani agarrenan e gana basa agarte himu didde si bakasa bo yeni du afridi tiworan amak didde misadi hida jira mana ad magala adre khajati boda namni khe barbade basu daf barbade ni yetu namni khum behejira khaju warqati gabasan warqasa matafamte jirti ma follow facebook khanadati duba wara kana khane du jira yetu amala annahu khabira ajjesani taka khabira faga disaniti isa abba badin qamisani danjirani yechu abba badin qofaga disani motumma biye bulchatu ro khum motumma sirna dabeisa motumma matafi milasa addawallale motumma wa ajjesu wa samu wahidu abi dubiruaje shororke sada khanama garte khanama jesana ma idutu shororke sada male umani shororke sada ndakani yogun dubisirri malif nama jiru nudu ejani nama birahid ufin wanta ka dunya rati agarren dege min yechu fakir akamiddu e odon bekhin lanahu ga nam motakotu time anam ko nama jeseela na furani de darbani yechu motuma hagan takawan qoronne amaga umanni khanyi khatti miida mujiru khatti ciccite melitti cite harkitti cite ijitti bayte qamni tinabate torchoritti godama jiru wala kanati yechu wani godini dal amma fakir aba o janid ani nama marre goti janid ani khana janid ani khun hundid liku mata man cikai saga ya khun ummata badi ta kamale hidame yechu ragaba haichu wonno khun khana ga me amma ittirra namni fudate motuma khana madale motuma ko dadda ba tausa ifa dirre rajira khun miida isange fecha jiran kana fudani ummatuma ifi bilchan kana walid dirani walin fecha sesu wonnum ma isango da jiran takallenu fala motuma adunya tinjiru fakima ma shiftuma alaba qabu ta jira yechu motuma ko shifta gara kai alaba da abate bilisuma sa mata sati be gate ummata namasa me jira to sanuma yechu motuma ti be lefida tole me amma gana ma maitio debine sambata ufukana Dr. Abiy imbrada banna we support Dr. Abiy kanjeru da danno kana qoppe fame magala finfinne ratti hirir degar sa Dr. Abiy qalekisu gigge famu da fjira kanjedamtu ode fannonjira kana ratti skorem biye kesa da batte akkar radda hojjata jiru da kan ode fam me hirir kun sicina da banna jechun Dr. Abiy tumsa akamta hiriri kuna mo akami nge gefamu kabajetu tari hiriri kuna mo faida buani kaba yero amma kanati degar sesani calakisu namo qama bra ratto di bakam umajetu sin abbasan gari ilmi nama wango de wan hujjatif galato mi jechangati gudda franjin nama hula baneo olsenu nama du bandemu itigadde bisu dabe lama kana wogu tigadde bise ulan kun yo kanis cufan balbala kun mal goda jede irraqabe thank you galato me donyen nembiranta nama gocha agana hujjet namni kun nama ummanni etiopia itimbon no akka oromo otit akka dalo oromo otit mucha itimbon oromon enu akkatai akkamitti namo bulchu akkadandaw mal hayota mamme akkakab muja ittimulise kanaf galata ilmanamati barbachisa namtichi akka amantikiyatit namtichi galata bani adam ilma adam imbein kiyam beku yedi rabbiya kanaf kaisa barbachisu karabirati wanni kana isago nama baati sadee dongayin nama biya addadda deme lammi hedamte heesis motummatti horinaan kinnini lammi ke ka sitti hedamte maabase barha me ka kessa galch namota murti jajjabo biya sammitu akka kaastu gode taasis malfi mumiche ministera wantef namni biraates gor isaan imamam motumma kabinen isa motumma Dr. Abiy tinimama gocha heddun ilma nama dinqisis addunyalle ije tikennisis hojjecha ajir kanaf galan isa barbachis wan inno godef waheddu godejir ilma nama gattae akka
ilma nama nama keessaa dhalatet nama biyya sanii bakka bu'aa ta'etti waliin mari'atee jira. Dubartii wajjin mari'atee jira. Kalkaayin yookaan zabanyaan irraan dhoogine arguun mootummaa tokkoo ka jabaatu mootummaa hedduu keessa turre ka jabaatu gattaa'ee garaacha isaanii taa'ee bakka adda addatti wajjin mari'achiisee jira. Somaalee dhaqee mari'achiisee jira. Tigraayee dhaqee mari'achiisee jira. Benshanguliin dhaqee mari'achiisee jira. Hawaasaa dhaqee mari'achiisee jira. Ummanni dubartiin hafuura baafatanii jiru. Mootummaa keenya jedhanii waan rakkina isaanii afaan baafatanii itti dubbatanii jira. Kaleedhiin gaddallee akkana godhaa jira. Kanaaf namni kun yoo hin galateeffamin namni banii Adam ilma namaa hin galatee hin beekin kiyya hin beeku rabbiin jedhe galateeffamuu qaba namni kun. Maal qabaa waan hojjetetti ragaa argatuun isaa horiirra caala. Ummataan fudhatamuu argisiisa. Onnee itti godha. Ummata kanaaf idaa baga hojjedhe isa jechisiisa. Ummata kanaaf adoodu illee gara nyaata hin qabu isa jechisiisa. Kanaaf kabiraammu karaa biraati. Wanni si ajaa'ibu. Gaafa ummanni keenya joolleen teenya akkanatti dhumtu ilmaan Tigraayin maraamiti joollee isaaniitiin dhuman ummanni Tigraay guyyaa tokko bahee hiriiran baane. Qeessota hedduu qaban. Phaaphaasota qasaawusti ka jedhaniin qaban amantiin nama ajjeessaan jedhu joolle gadoo ilmaan teennatti dabarsitanii biyya Oromoo biyya Amaaraa biyya sabni keenya keessatti dalagatee ka shoffeeru ka daldalu ka keessa jiraatuuf barbaate ka mana itti ijaaratuu baate uummata kana keessa jira gadoo nutti fuudhinaa jedhanii taa'an jenne hiriiran baane qeessonni isaanii abboonni ijaarsota jira ka waan hunda beeku hin gorsine haadhota jira. Ilmaaf gara nyaataa qaban ilmi duydatti baatan garatti baatan yoo du'u dubartiin Tigraay gabbaatee guyyaa tokko hiriiraa dhiisitti gabbaatee sagalee hin kennine. Dheengadda Abiyyi baay'ee rakkoo isaanii dubbannaan milishaan baadimmatti dhume bari ka Tigraay miti irra caalaa lakkoofsan ka keenya ka gosa Abiyyi irraa dhalateeti ka Amaarati. Ummanni achirratti wareegame bakka isaan amman tuqamu jedhaa jiran. Ummanni du'arraa hafetu har'a wardiyyaa waggaa 20 dhaabataa jira waraanni sun. Ka du'arraa hafe kun achitti lafee isaa qabriin jirti. Kana dubbatuun isaa ummata waggaa 20 jette nagaa biyyoota lamaanii dubbate nagaa Tigraay dubbate haa qotatanii haa jiraatanii bir'aa malee daangaan sun haa jiraattu yoo horan hin yaadan yoo qotatan hin yaadan yaaddoo keessaa ummanni sun haa ba'u. Ummanni akka mukaa wardiyyaa dhaabatu waraanni sun oomishatti haa deebi'u. Ka dhalche ilma haa guddifatu ka ilman argin haa ilma argatu jedhee dubbate murtiin godhame sun isa dura dabre isuma ta'uu jedhe nagaa daangaa lamaanii kanaaf hiriira itti baane hiriirri kun faallaasaniiti ummata saniin adabadhaa jechuu argisiisa nu bira jirraa nutu isaaf jiraa qeerrootu isaaf jiraa argite faandootu isaa jiraa. Ummata kanatu isa duuba dhaabbataa jiraannutu jira jedhanii godhu. Ani ka galateeffadhu koree kana dhaabbatu Finfinneetti dhaabbatte galanni guddaan isaan haa ga'u. Misgaanaa idira saachamu. La Dr. Abiy digaaf lama sixate. Hayizoo baay'innatiin lamaa saayyate. La Sarraachoo Siraawochi misgaanaa lama sixate. Salaamaa Salfi lama azagaajate. Yetaqwaqamoon komitee Salaamaa Saggin alaalfe. Kanaaf hiriirri kuni ka ta'uu qabu. Achitti haa ta'u biyya dhiifama. Finfinneetti ta'uu qofaa miti. Naannoo Oromiyaa hundatti ta'uu qaba. Biyya ala kanaatitti illee ta'uu qaba. Daasooraa illee godhuu qaba. Kuni hiriirri isa faallaa isaa godhame lola deebisuuf mootummaan kun akka hin tasgabbeenye godhuu barbaadurraa ka ka'e. Namni hidhame kun maa hiikkamarraa, hiikkame kun maa hiikkamirraa ka ka'e. Gochi inni gochaa jiru kan addunyaan dinqisiifattu kun maa ta'ee faallaasaniitti dhaabataa ture. Nageenyi naannawa saniitiif kan dubbatame naannawa saniitiif obboleeyyan lamaan ollaa wal jirtuuf godhame. Zalaalamiin nagoo haga qiyaaman dhaabattutti wardiyyama dhaabata waraan loluma labsina. Tokkummaa akka inni jedhe walii danda'u, walii obsu, waliin jiraachuu, walii tumsa ta'uu, biyya guddisuu. Karaa kana waan gaarii jette ka jedhuuf qophaa'e. Kanaaf hiriirri kun barbaachisa jettan gabaabumatti. Barbaachisaa. Tole Haji Shaamis. Nu irraa fagaate malee nu ummata san yaada wajjin jirra. Yaada bal'aa eegaa tana baasan.
isino malje tu gama kesani hereri ko pajiru kan degar sa doktor abi ibsu calak sukun sirri da mo sirri miti jetu mo akasuma sumo buani nik abu ho mali wani ti dabalta mali ajami gari da hereri gari da malif akka motumma ya degaru odon tayin akka abi degaru tatti malif doktor abi ya digi miti hadik malif doktor abi akata adem sa ihadi kitidem sanira darshin adati nu gaddu wan haraya nu gaddu inni de garamu qaba dugajirtu duguma sanitti duga bani adamu mana moma qabate gaddu feyechu amalle wahidura e gajirra dalage e dalage amalle mor akwa dalagu e gajirra wahidura e gajirra dura oromo wanta ko be qaba anama nama ta ko gunde garu dugum dubachu garida yo wani dan kuqama qabuna goden alille de supporti goda yo ammo kuqama nan qabu sun kuqasa nan rabu qasin woni supporti godu fijirtu tokko abiyar khomille ruma qaba kuma nan mudurata durelleje amballe is supporti ni goda supporti goda malif il mawrumoti duguma sanitti hale heddu tokko ta durandura dilana ma khayda memi da mesan manida ta gayya sutatif heddu ha galato lamma da alade me ummata bi ambati teeda be hunda haga tayara finde mutu buru galtti wangudo dalageechu wa motumonni tanadubran Ethiopia to khalmu man fade hunda lagini dalageechu abi duguma sanitti nama ummata dalagu tawusa gabbu e ummata kayset hidamto ta fi wolin fuude bi galchunsa wangudda annabiratti khabaja qaba kana il mormo to qatti amalle debi e hala itti was sosaji ruhun jialama kan khaysati ganamu saasati wan hare universitaji rayachu hagalato mu khana dalagati gir wan bredu godu jira anamo kan khomi takan raga khomi takatin raga bu haguma da qeni mi de ba yisunna lalin sanuma malif durse khutasan da qaje yade yacho la fanam nit mi de mesat ya da durman de guture qalbi de guture abdu ayi sosoyna garas de mu garam de ba de guture yacho war bi jabil bilen gabat bo sen dubbi sanini duf na sinin jani le gaju malib ga ni mi damne mi da dufte tanatu isa hu qeron daran jabate akka wori o yani kharar khani inni bakatar duf isa ngote hechu qimina sanit qimina ummata mi dame khanatu isa kan ango rafite isa filan malle woni humnati wode power ti wode military ngaban mon do ledan non gaban hidanno morali ummata ti bakatanan isange sanifu ummata san akamatu mota madura dabre ummata nyachu odon tay war ummata dabatu tani bakami dan jirtu amma gabbal ni agar tambiyata gudan khaysa khajiru yo bi jeta khaysa rakonta ko umante motchi sun ko khara bira de meleni dabata wasan rab wasan ka cela yachu sanifin anile khomi raqaba umman sun ni midame ormo biratin addagodo don tayin harargen tun ni midamte ma da ke lalini morali ummata khayna da ke hasawo bakumata katile badi mata kale da ke ichitti nabaha yeni ko taybulan hasaw man godini faju ummata ka sanana naw jiraytu ammo tayrira yo debine hirira anu supporting goda malif supporting goda namu to ko gudalage dalage chuni dendo sarajira malif da dabatte to mana makhana yo halu mo jarri duran wolin turan e hadik inde khaysa yo bartin sa tan jirtu dalay den isa ko macha olle buanu ko tok oromo woni be ko qabu e duga abata afurtama e dando la fakhasi oromo qabsaw jira woni qabsaw fu jirulle mirga abbaabi yummaati gababdutti abbiyetanarratti ana abbaada ana abbaat he ummata khijiraati se ebe fille khaysa jiraada nagaan khaju wamira godu fimiti yoni fi inni wa khana khanu godu futate wandu tuduban abanne finjirtu gababdutti amalle hali amma inni o faajira jijirama bulchinsar gubbara egale haga jalaati o faajiran haga ardaati o faajiran kan khanalle harargelle geese harargen jijirama jirtu amalle o bidu modulati sani bakasan jira jara khanalle khase jiramiti akka irajjiru dandeniti bakataka takka khuno momman hirirabe ifi irajjira jira khuno mirge hanga khuno argamunu ummanni ganda takko khae moto hogand khuno untane nurabu yenini busani hogana harega fitechu khuno lenji jira wan takko yechu khanafu wonni jiru akuma amadalaga egale of jiru khanatabi ittifu fichan oromo ala jiru hunda galche akuma ballama sene jiru sunti ballama san bakangeunsa dirqame sanarri isarajiru sanifu dibarra dibatonu duban dabande finjuru yachu wan oromo barbadu wonan bilisuma oromo barbadu sunga finnan
warri gaara seenee qabsaa'u jiru kunu murteessaan ummataa jira nuti diina kanarraa qaabna malee oromoon humnaan irree waa dhabe afaan qawweetiin dhufee diinni irraa fudhate harmumna anooleetitti calanqotti hataa himu sun hundi laaftu dhufee hin qabanne ajjeesee dhiiga oromoorraan tarkaanfatee biyya san qabate diinni oromoon gaafas irraa qabsoo kaase haga amma qabsoo isaan oofansanii deemee deemee adda bilisummaa oromootiin gad dhufee adda bilisummaa oromoo bira kutte qeerroo dheeqxee qeerroon fuudhee jijjiirama kana fidee jechuudha. Jijjiiramni kun jijjiirama dhugaa saniin abbootiin teenya kaleerraa haga ammaa falmaa jirtu sun namni keenya dilli kun itti hidhame dilli mana hidhaatii beekuun barsaba biraatii miti Soomaalee miti Adaree miti Anfarii miti bara uummata Oromooti dilli kumaatamaa mana hidhaatii gayyaa'u kun. Kanaafuu waan akkanatti itti miidhamne kana itti hidhamne kana itti ajjeefamne kana Abiyyi qabatee gadiin dhufnaan wanti duuba dhaabbanneef hin jirtu isa duuba dhaabbatuun tokko ta duraan duraa. Waan gad dhufeen kan akka hin fashille akka harkatti hin balleessine diinni tibbeellee fi wanni murteeffattee jirtu inni akka fashilee uummanni isa jibbu godhuuf jeequmsa adda addaa uumuuf ammallee qophii irra jirtee jechuudha akkuma harreef jedhetti. Kanaafuu si duuba jirra Abiyyi dalagaatti yoo san itti fufu jechuun dirqama nurra jiru dhaabbata siyaasaa biraa illee deeggarre isa ka dalagaa jiru akka ilma oromoo tokkotti deeggaruun nurra jiraan jiran gabaabdutti. Tole hedduu galatoomaa sa'aatiin keenyas waan nu hayyamaan jirreef tarii gara fuula duraatti marii kanaaf kanneen biroo irratti akka wal affeerruun abdii qaba ammaa fi xadhee ulfaadha. Galatoomaa isin illee meeshaalee fi Usmaanii fi yaadde fa'aa. Galatoomaa fayyaata. Hedduu galatoomaa sabaa quuqamtanii yaamtanii nama mari'achiisoo kanaaf galatoomaa isin ulfaadha galatoomaa. Hayyee daawwattoota keenyaa keessumattuu dhumarratti kan marii keenna bu'uura taasifannee waa'ee hiriira sanbata dhufuu deeggarsa Dr. Abiy Ahmed ilaalchisuudhaan dhaamsi kallattiiwwan garaagaraatiin kan darbaa jiran keessa. Keessumattuu balaa tiraafikaa heddummaachuu wal qabatee akka gaaga'amni sabarra naqqabnee fi akkasumas qaamonni rakkoolee fi yookaan jeequmsa akka nuumne ammumaan raayyuu keessattuu poolisoonni federaalaa fi poolisiin oromiyaa nageenyaa hawaasichaa naannama magaalaa Finfinneetti hiriirri guddaan ta'uuf deemurraa akka qooda fudhataniif nageenya akka eegsisantu dhaamsi darbaafii jira. Nutis dhaamsa kana kunoo dabarsinee jira. Keessumattuu hiriirtoonni yookaan deeggarsa Dr. Abiy calaqqisuudhaaf kanneen gamasitti imalaa jirtanis nageenya naannichaatis ta'e. Kan hawaasichaa akka eegdanis dhaamsi isiniif darbu asumaanis biraan dhaqqabsiifna. Egaa mariin ijoo kennanni guddaan kan jalqabne godina Harargee Baanaa cinaaqsanii fi Baabilee irratti duula geggeeffamaa jiru akkasumas ammoo Dr. Abiy Ahmed dheengadda paarlaamaa biyyattii irratti haasaa taasisan kan akkamitti ilaaltu kan jedhuu fi kanneen biroo irraa bal'inaan kan mari'anne manguddoota keenya asitti affeerree Haaji Shaamii Haaji Huseenii yookaan Abbaa Fatii akkasumas.